Nagaaf ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tokkummaan hafuura qulqulluu araarri Waaqayyo Abbaa bakkaaf qixee isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu gartuu ijoollee Waaqayyo jalatti kan argamtan hundumtuu akkasuma toora onlaayinii garaagaraan sheer ta'ee isin bukkee kan ga'u bakka jirtan jiraattanii ardii garaagaraa keessa iddoo adda addaarra kan jirtan hundumtuu sagalee kana garuu onlaayiniidhaan hordofaa kan jirtan nan jedha deebi'ee maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyisaa keenya isa ta'een nagaan isiniif haa baay'atu jedha. Egaan barumsa olii wajjin jalqabnee jirra. Har'a guyyaa lammaffaadha. Bara dhumaa fi deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan inni olii wajjin ilaalaa jirru. Kutaa darbe keessatti kaayyoon barumsa kanaa yookaan barumsi kun maaliif akka barbaachise tokko lama kaafnee kaayyoo gurguddaa afur qabannee ilaallee turre. Karoora isaa gara fuulduraa akka beennuuf tokkonnee lammaffaan namoota amanan hundumaaf gammachuu garaa akka ta'uuf. Inni sadaffaan gabatee biluu Waaqayyoon eessa geenye akka jirru beekuuf inni afuraffaan akkamitti akka jiraannu akka beeknu barbaada Waaqayyoo seerri nuuf kenname jira. Bara kakuu moofaattis bara kakuu moofaatti seerri saba warra fo'amaniif kan kenname jirannee Ermiyaas boqonnaa 10:2 dubbisnee ilaallee kakuu haaraa kana keessattis immoo ayyaana keessatti of eeguu qabna. Tikillaa hafuura qulqulluu keessatti of eeguu qabna. Kanaaf akkuma biyyi deddeebi'etti deebi'uu hin qabnu. Isa kan akka beennuufidha jennee taansinee bara dhumaa jechuun maal jechuudha? Bara dhumaa jechuun afaan Giriikiin iskaatoloojii gaafa ta'u iskaatoloojiin jecha gurguddaa lamarraa kan dhufe ilaallee baroota macaafa qulqulluu keessatti argaman kan jedhu irra geenye dhaabanne mata duree itti qabannee dhaabanne arrachi kaafnee itti fufna. Baroota macaafa qulqulluu keessatti argaman mee garuu osoo gara barumsa keenyaatti hin darbin dura Waaqayyoon kadhannaa akka Waaqayyoon nuuf hiiku akka Waaqayyoon nu barsiisu Waaqayyoon kadhanna. Ati guddaadha jabaadha amma kee kan ga'u hin jiru bara amma bara baraatti waa hundumaa dabarsitee kophaa kee dhaabatta. Baroonni dhufee ol geeddara mootonni akkas wanti hundumtuu dhufee ol jijjiira ati garuu hin jijjiiramtu. Ati isa hin jijjiiramne garuu waa hundumaa jijjiiruudha. Ati isa hin darbine garuu waan hundumaa kan dabarsuudha. Bara amma bara baraatti maqaan kee galateeffamu. Abbaa keenya ta'uu jaallattee utuu nu isin jaallatin nu jaallattee ofii keetiin nu fo'atte gaarummaa guddaa nutti agarsiifte. Fagoo irraa nu fidde. Urgaa jaalala keetiin ofitti nu waamsite. Finyoo jaalala keetiin nu waamte. Garaan keenyaaf qalbiin keenya hafuurri keenya isa kana yeroo yaadu guddaasti gammada. Maqaan kee Waaqa irratti eebbifamu. Egaa warri ati carraa jireenyaa laattee fi karaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lammaffaa akka dhalannuuf carraa nuuf laattee carraa mootummaa keetii carraa jireenya bara baraa warri arganne immoo si galateeffachaa yeroo kan ardii garaagaraa irra teenyee biyya garaagaraa kee teenyee dubbii kee sirraa dhaga'uudhaaf dubbii kee sirraa barachuudhaaf walitti qabamnee jirra. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kana saayitii kana sagaleen kee dubbiin kee nuuf haa ifu. Sagaleen kee akkeedha. Macaafa hubataniif qalbii isaanii banee fedha. Qalbiin keenya hafuurri keenya lapheen keenya dubbii kee akka hubannuuf maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nuuf banamu. Cubbuuf yakka darba keenya hundumaa nuuf dhiisi. Dhiqii nu qulleessi. Cubbuun gochaaf cubbuun yaadaa hundumtuu dhiiga kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qaraanii irratti dhangala'e nurraa kan niqame haa ta'u. Fuulli araaraa kee gara keenyatti deebi'u dhowwaa tokko malee nu barsiisi. Iccitii barichaa iccitii dhoksaa barootaaf dhalootaa diigi nu taasise. Yeroo dubbannu yeroo barannu kan hundumaa keetti hafuurri kee tokko lamaan hunduma keenya nu haa barsiisu. Barsiisaa dhugaa kan ta'e hafuura keedha. Hafuurri kee nu haa barsiisu. Wanta nuuf galuu qabu hundumaa hafuurri kee hiikee nutti taa'ifu. Wanti kam nu jalaa hin dhokatin yeroo kana nu galuu kan qabu beekuuf kan nuuf iyyamame tokko illee tun jalaa hin dhokatin nuuf haa ifu. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Anaanis na gargaari wanta dubbadhu arraba koorra kaa'i. Itti dabalee dubbadhee rarrisee dubbadhee akkan hin miidhamne fayyaanni kee naa gargaaru.
Sannati tola sadagaatti maqaa ilma kee gooftaa Yesuusiin ameen. Egaan baroota macaafa qulqulluu keessatti argaman kan jedhudha egaa har'a walii wajjin kan nu ilaallu. Akka ofii kootiitti namoonni garaagaraa iddoo garaagaraatti qoodu bara kana macaafa qulqulluurra dhaabbatanii seenaa barreessuun qaqqabuutiin iddoo adda addaatti qooduu yaadaniiru. Anis ofii koorraa ka'ee bara kan jedhamu kana iddoo gurguddaa 10tti qoodee kan hin jiru. Iddoo gurguddaa 10 kana walii wajjin ilaalla. Maal of keessaa akka inni qabu hiikkaa macaafa qulqulluufis ta'ee akkuma kana waa'ee baraa tokko baruudhaaf barooti macaafa qulqulluu keessatti argaman murteessoodha. Isa fuula keenya duraas kan qabu ta'ee dura keenyas kan jiru bara dabalatee dudduuba keenyattis bara dabarsine yookaan bara darbee dhufe dabalatee iddoo gurguddaa 10 qoodee kanarra dhaabannee walii wajjin ilaalla. Tokko tokkoon ilaalla. Inni tokkoffaan bara jannataa jettu. Bara jannataa kan jennu bara uumamni hunduu itti uumamedha. Kan inni ittiin beekamu. Kunis Addaamii fi Hewaan jannata keessa jiraachaa turanii yeroo isaan itti turanidha. Uumamuu Addaamii fi Hewaanii kaasee hanga gaafa cubbuutti kufanii Waaqayyo achi keessaa isaan baasetti bara jannataa jedhamee beekama. Bara kana keessa dadhabbiin dafqanii dafqa ofii nyaachuu fi kaakaafaan hin jiru. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 8 hanga 17tti seerurraa argachuu dandeessu. Barri kun bara akkamiitii siin jedhee bara uumamni hundinuu itti jalqabe seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaaftanii yeroo itti Waaqayyo lafa hundumaa uume irraa kaastanii amma kufaatii dhala namaatti barri jiru amma Addaamii fi Hewaan achi ba'anitti bara jiru sun bara jannataa jedhama. Bara jannataa kana keessaa asirratti wanti isin hubachuu qabdan al tokko barumsi tokko gaafa baratamu hojjechuun cubbuudhaa bu'aa cubbuuti jedhu hojiin bu'aa cubbuuti jedhamee yeroo taasifamu jira. Bara jannataa kana keessa dadhabbiin dafqanii dafqa ofii nyaachuun dhiphinni hin jiru yeroo jedhamu hojiitu hin jiru miti. Kaayyoodhuma sila namni uumameef kaayyoo gurguddaa lamaafi. Kaayyoo namni uumameef tokko mootummaan Waaqayyoo karaa namaa biyya lafaa kana irratti akka diriiruufidha. Inni lammaffaan namni akka inni hojjetuufidha. Waaqayyo gaafuma Addaamiin hojjetee yookaan uumee jannata keessa kaa'e taa'ee nyaadhu yookaan bashannanii ittiin jenne. Akka inni kunuunsuuf jannata sana keessatti wantoota argaman biqiltoota argaman hundumaa akka inni kunuunsuuf maal godhee itti kenne. Kana kunuunsi jedhee bishaan akka inni baasuuf hojiin utuu cubbuun hin dhufin durayyuu jira jechuudha. Ganamii koo cubbuutti kufee jettanii nyaachuun dhufe maal garuu garaagarummaan isaa yeroo sana dadhabbiin qabu inni isaasii garuu dadhabbii qaba. Hojjettanii waan hojjettan argattanii inni kun bu'aa cubbuuti. Hojjetanii waan hojjetan dafqanii waanti dafqan argachuu dadhabuutu bu'aa cubbuuti malee hojjechuun bu'aa cubbuu miti yookaan cubbuun yookaan hojiin eegga cubbuun biyya lafaatti yookaan namatti dhufe booddee kan dhufe miti. Cubbuu durayyuu hojiin jira jechuudha. Kanaaf egaa barri kun bara maal jedhama? Bara jannataa inni qobaatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Bara jannataa kana keessa dadhabbiin hin jiru, dafqa ofii nyaachuu hin jiru. Barri kun baratti bilisummaa guddaadhaan namni baratti Waaqayyo wajjin wal quunnamu, baratti namni Waaqayyo wajjin Addaamii fi Hewaan Waaqayyo wajjin dubbatan itti haasaa turanidha. Maaliif baratti namni Waaqayyo irraa barachaa ture, Waaqayyo ofii isaanii barsiisaa ture bara kana keessa jechuudha. Inni kanaaf inni jalqabaa kun bara jannataa jedhee qoodeera. Lammaffaa irratti kan ilaallu bara dadhabbiiti. Bara dadhabbii kan jennu uumama waa hundumaa of keessatti kan qabatu akka ta'e ilaalleera. Inni kam bara jannataa jechuun uumamaa fi waa hundumaa of keessatti kan qabatu akka ta'e ilaalleera. Bara dadhabbii kan jennu kun akkamitti jalqabe? Barri dadhabbii kun akkamitti jalqabe? Bara dadhabbii kana immoo Waaqayyoomatu siluma nama rakkisuuf karoorsee kaa'e moo maaf akkas jedhame? Maaf bara dadhabbii jedhame? Gaaffiidha kunis tokko amma gaafa lamaa irratti diskiis goonaa jechuudha. Tokko bara dadhabbii kan jennu kun akkamitti jalqabe? Akkaataan itti jalqabe beekuu qabna. Inni lammaffaan bara dadhabbii kana immoo Waaqayyoodhumatu siluma nama rakkisuudhaaf karoorsee kaa'e moo maaliif bara dadhabbii jedhame?
Waaqayyo gaafa nama uume wantoota dhalli namaa itti jiraatu hundumaa akka uume ilaalleerra. Maal keetti seera uumamaa yookaan bara jannataa keetti. Wanti namni nama dabalatee uumamni hundumtuu guyyaa tokko hanga ja'aatti kan uumaman sun hundumtuu eessa keetti argina? Uumama boqonnaa tokko amma boqonnaa 2 lakkoofsa 8 sanatti argina waan ta'eef uumama bara jannataa keessatti bari jannataa uumama hundumaa qabatee jira seenjii jira. Isa namni itti jiraatus, isa namni ittiin fayyadamus, isa namni hojjetus waan hundumaa qabatee kan jiru bara jannataati. Amma gaa Waaqayyo gaafa nama uume wantoota dhalli namaa itti jiraatu hundumaa uume. Maaliif jalqabuudhuma iyyuu namni guyyaa meeqaffaa irratti uumame? Guyyaa 6ffaa irratti uumame. Namni Waaqayyo guyyaa tokko kaasee hanga 5tti kan jiru guutummaa wanta nama fayyaduuf wanta namni itti fayyadamudha. Kan inni uume. Wanta namni irraa nyaatu, wanta namni itti waa hundumaa wanta namni ilaalee itti bashannanu, wanta namni ilaalee sammuun isaatti birmaduu ba'u, firii ta'u, itti boqotu, wantoota nyaatamu, wantoota babbareedan, wantoota sammuu namaa hawwatan, wantoota namatti tolan, wanta garaa kana dhala namaaf kan barbaachisu guutummaa guutuutti guyyaa 5 guutummaa hojjetee 6ffaa irratti dhala namaa uume. Dhala namaa isa uume immoo fuudhee haboof aangoo kenneefi uumama isa dura uumame irratti aangoo kenneefi kaa'e. Amma gaa haa ta'u malee Waaqayyo mukeetii hedduu kan nyaatamanii jireenya namaaf kennan. Akkuma uume mukti yoo irraa nyaatan nama ajjeesuu fi hamaaf gaarii adda baasanii beekan tokko iddoo dhaaba sana gidduu dhaabee akkas jedhe. Iddoo kam gidduu? Amma gaa waa hundumaa dhaabateera. Muki hedduun kan irraa nyaatamu, kan irraa itti isaan fayyadaman hundumaa dhaabee, muka tokkitti garuu gidduu isaa dhaabeeti, gidduu warra nyaatamanii isa dhaabee akkasitti jedhe. Maal kennaafii jira? Qajeelfama kennaafii jira. Isaan kana hundumaa irraa nyaadhaa. Garuu isa gidduu jiru tokkicha kana irraa hin nyaatinaa. Isarraa yoo nyaattan dhugumaan hin duutu jedhe. Amma gaa hunduma isaa erga uumee booddee wanta isaan barbaachisu erga uumee booddee hunduma isaa irraa akka isaan nyaataniif iyyamee akka isaan inni irraa hin nyaanneef tokkotu dhorkame. Tokko gidduu kaa'e. Kanaan wal qabsiisee yeroo baay'ee addunyaa kanarratti dhaloonni gaaffii ta'a. Maaliif achi gidduutti uume? Achi gidduutti maaliif akkas godhe kan jedhu. Eenyummaan Waaqayyoo, guddummaa warra kaaniirraa adda kan godhu maaliif innee eenyuyyuu Waaqayyoon gaafachuu hin dandeenyu. Garuu mootiin tokko biyya tokko gaafa bulchu mootii ta'uusaa kan inni ittiin beekamu qajeelfama mataa isaatii maal godhata? Baafata. Qajeelfama ittiin bulchu erga baafatee booddee qajeelfama kana akkasitti eeguu qabdu. Fakkeenyaaf amma kanneen akka taaksii akka humnaatti abaloo akka itti kaffaluu qaba jedhee qajeelfama mataa isaatii baafata. Mootii kanaaf buluu kan nuyi agarsiifnu yoo maal goonedha? Yoo taaksii kana hin kaffalle yoo ta'e yookaan qaraxa seenu kana hin kaffalle yoo ta'e maal taara? Mootii kanaaf bulu. Akkuma kana akka namni gadhiisitti hin jiraanneef isaaf akka namni abboomamu baruuf jedhee waa ilaaluuf jedhee Waaqayyo abboommii kana isaanitti waan kennetti fakkaata. Addaamii fi waan garuu jecha Waaqayyo dhaga'uu dadhabuudhaan kan seexanaa yookaan kan bofa waan caalchifataniif isa Waaqayyo irraa hin nyaatinaa jedhee isaan abboomee sana dagatanii irraa nyaachuun jireenya dadhabbii keessa of galchan. Kanaaf barri dadhabbii akkasitti eegale malee nama dadhabsiisuudhaaf karoora Waaqayyoon turre. Waaqayyotti yaade kana akkas godhee ijaan baafatu Waaqayyo yeroo isin jedhu akkas godheen kana immoo geesseen kanaan naqee kuffisadhee boolla namaan qotu Waaqayyo. Akka waan Waaqayyo beekaa isaan kuffisuudhaaf achi keessatti kaayetti al tokko yeroo inni itti haasa'amu jedhu akkas miti. Al tokko isitti akka nuti isaaf abboomamu ilaalu akka namni dhalli namaa isaaf abboommii Waaqayyoo akka namni deddeebi'uuf akka namni jiraatuuf gadhiisitti akka namni jiraanneef Waaqayyo maal godhee? Wanta kana qopheessee achi keessa kaa'e. Haa ta'uyyuu malee isa Waaqayyoon nyaatinaa ittiin jedhe dhiisanii isarra darbanii yoo kanarraa nyaatanii hin duutu jedhee Waaqayyotu itti himu. Amala Waaqayyoo keessatti Waaqayyo perfeektiidha. Perfeektummaan Waaqayyoo isa kan kee yookaan dhugummaan Waaqayyoo isa nuyi beeknu caalaadha, baay'ee guddaadha. Ittimee jira kanarraa yoo nyaattan dhuguma hin duutu jedhe. Hin duutuudha. Garuu isa Waaqayyo akka ittime dhiiftee waan isa boofti hin sobaa. Waaqayyo kun hin sobaa. Yoo kanarraa nyaattan akkasaa taatu iji keessan hin banamaa. Amaaf gaarii adda baastanii beektu.
ilaala seexanni gaafa gara namaa dhufu hunduma isaa dhugaa naasa'u hunduma isaa soba naasa'u qalbeeffachuu nu barbaada itti yaaduu nu barbaada seexanni gaafa gara keenya dhufu hunduma isaa dhugaa naasa'u hunduma isaa soba naasa'u soba dhugaa dura qabee fida booddeen isaa garuu sobadha guutummaan isaa iji isaanii dhuguma banama sirriidha hin banama iji keessan hin banama dhuguma banama iji isaanii kun dhugaadha wanta seexanni yeroo sana yookaan boofisuun yeroo sana jedhe kiyaa lammaffaa irratti wanta hin jedhe kiyaa dhugaa kan ta'e amaaf gaarii adda baastanii beektu jedhe kunis dhugaadha amaaf gaarii adda baastanii beektu ittiin jedhe akka waaqayyoo immoo taatu kana booddeedhe akka waaqayyoo ta'u mini garuu hundu kanaan dhuguma ittee boofa sanaan sossobamtee akka waaqayyoo ta'uudhaaf dhaqanii nyaatanii ofiis nyaattee abbaa manaa ishee addaamiifis laatte akkasitti kiyaaba addaamiif waan jannata keessaa erga ba'anii booda dadhabbiidhaan akka namni jiraatu waaqayyotti mure barri kun bara itti qotanii nyaachuudhaan dhalli namaa dalagaa adda addaa hojjechuutti jalqabeedha kanaaf bara dadhabbii kan inni jedhameef yookaan bara dadhabbii kan nuyi jenneef isa kanaafidha erga akkas godhanii boofa sanaa yookaan kan seexana sanaa caalchifatanii booddee dhaqanii isa nyaatanii gaafa dhuguma iji isaanii baname amaaf gaarii baasan adda baasanii beekuu gaafa jalqaban walii isaanii baqachuutti ka'a sawaa waaqayyoollee dhiisa kaleedheen gadda kan waliin argine kaleedheen gadda qullaa jiraatanii qullaan isaanii kan walii isaanii sheemessine yookaan kan walii isaaniitti hin saalfanne arra garuu yeroo cubbucha godhan yeroo isa waaqayyo irraa nyaatinaa jedhan irraa nyaatan garuu qullaa isaanii olii isaanii ilaaluu dadhaban kanaaf kufaatii guddaa kufan egaa seenicha bal'inaan kennaku raafilii masaan dubbadhee darba maaliif dhimmi kun guddaan gara booddeetti itti adeemaa irra waan ta'eef saayitii sana kaasee waaqayyo murteessee gadi baasee egaa gadi ba'anii booddee bara isaanii guutummaa akka isaan dafqanii xoora isaanii akka isaan nyaatan waaqayyotti mure kanaaf barri kun bara dadhabbii kan inni jedhameef yeroo itti namni dafqu qotuu jalqabe yeroo itti namni qotee lafarra biqilchee lafi immoo isaaf baala qoraattee baasee baala waraantee baasee isa waraanu lafa qotee lafi isaaf wanta inni itti facaase yeroo inni biqilchee irraa fuudhee nyaatu kaleedheen gadda isa waaqayyo dhaabe nyaata har'a garuu ofii isaatii dhaabee akka irraa nyaatu ta'e bu'aan cubbuusa kanadha. Isumayyuu yeroo facaasan egaa al tokko waa girru kutaa al tokko facee biqiluu da'u rakkina garaa garaa qaba. Kanaaf bara dadhabbiin kun kan inni ittiin beekamu dalagaan adda addaa qotuun wantooti adda addaa kan inni itti jalqabe bara dadhabbii kana keessatti. Waaqayyo immoo namichaan ati dubbii haadha manaa keetii waan dhageesseef ija mukichaa isaanii nyaatin jedheetii abboomes waan nyaatteef lafti sababii keetiif abaaramaa hin ta'a. Atis bara jireenya kee hundumaatti itti dadhabdee isa irraa hin nyaattaa. Seera uumamaa boqonnaa 3:17 irraa argattu. Egaan barri dadhabbii kun egaa keetti gootanii kan isin qabattan yaadannoo qabachaa jirtu yoo ta'e kanaaf barri kun bara jannataa bara waggaa 1,000 fi bara mootummaa bara baraa irraan kan hafe bara hundaa ni hammata yookaan hammachuu hin danda'a. Amma egaa bara waggaa 1,000 maal akka fakkaatu ganaan ilaalla bara mootummaa bara baraa yookaan mootummaa bara baraa ganaan ilaalla fuula duratti barri dadhabbii kun garuu baroota kana sadan tokko bara jannataa isa ilaallee darbine jalqaba irratti inni lammaffaan bara waggaa 1,000 ganaa isa ilaallu inni sadaffaan mootummaa waaqayyoo yookaan mootummaa bara baraa isa ilaallu sana alatti baroota warra kaan kan jiran hundumaa in hammata yookaan baroota sun hundumtuu bara dadhabbii keessatti ramadamuu ni danda'u. Inni sadaffaan bara Noohiti. Bari Noohi kunis seenaa ittiin beekamu qaba. Barri kun bara cubbuun namaa ol ka'ee fi namni manca'ee fuudhaaf heerumaan namoonni waaqa irraa fi lafa irraa wal makanidha. Seera uumamaa boqonnaa 6:1-2 argachuu dandeessu. Yeroo namoonni biyya lafaa irratti baay'achuu jalqabanitti durboonnis yeroo dhalataniifitti warri waaqa irraa ilmaan waaqayyo jedhaman durboonni namoota mimmiidhagoo akka ta'an arganii isaan keessaa akkuma fo'atanitti fuudhanii haadha manaa godhatanidha.
Barri kun baratti seerri gaa'ilaa diigame, baratti ijoolleen waaqayyoo yookaan warri waaqarraa fi warri lafarraa bara isaaniitti fuudhaaf heerumaa wal keessa galan, baratti cubbuun namaa ol ka'e, baratti namni hammina gochuu jalqabe, cubbuurraa baratti namni galagaluu dadhabeedha barri kun. Barri kun bara cubbuun namaa daangaa darbee namni sagalee waaqayyoo irratti baacuu gaayisuu fi wantoota adda addaatiin sagalee waaqayyoo salphisuu jalqabeedha. Kanarraa kan ka'e garaa waaqayyootti gaddee namoonni sun hundi Nohii fi maatii isaa irraan kan hafe bishaan badiisaan lafarraa akka isaan darban godhe waaqayyoo. Bishaan badiisaan guutummaa lafarra kan jiru lubbu qabeeyyii hundumaa maal godhe waaqayyoo hin xarage. Namoota kiyaa akkuma namoota kiyaa Nohii fi maatii isaa tafe akkuma kana bineensota hundumaa kiyaa ammoo dhiiraaf dhalaa godhe waaqayyoo akka abboomeetti Nohii gara bidiruu isaatiitti galchee hambisee yookaan markaba isaatti galchee hambisee kanaa achi waaqayyoo lafarraa fixe. Kunis baratti qoosaan garaagaraa sagalee waaqayyoo irratti baaduu akkuma bara ammaa keenya kanaa itti wantoonni gurguddatan sagalee waaqayyoo tuffachuu jalqabanidha. Kanaaf bara kana immoo bishaan badiisaatiin waaqayyo biyya lafaa balleesse. Barri kun barri bishaan badiisaatiin baduu kun seenaa kun kan inni itti yaadatamu bara Nohii keessa. Kanaaf bara Nohii kan jiru sadaffaa kana irratti ilaala. Inni afuraffaan bara abbootaa jedhama. Inni afuraffaan bara maal jedhama? Bara abbootaati. Barri kun bara dhalli namaa waaqa irraa adda ba'ee waaqa tolfamaa ofii isaaf hojjetatee sagadu ture. Barri kun baratti namni waaqayyoon dhaga'u dhibeedha. Yeroon kun yeroo waaqayyo seera namni ittiin jiraatu sammuu dhala namaa keessa kaa'edha. Akkas jechuun wanta waaqayyo isaan irraa barbaaduu fi waan isaan irraa kan hin barbaanne sammuu isaanii itti beekuu fi yoo wanta waaqayyotti hin tolle yookiin cubboo hojjetan sammuun isaanii kan isaan ceepha'udha. Kanaaf ceephoo sammuun bara isaan itti jiraatan ture. Barri kun hundinuu amma darbaniiru. Bara akkanaa kana keessa waaqayyo Abrahaamiin argateedha. Barri abbootaa bara Abrahaam waamame kaasee hanga tulluu Siinaatti seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaasee hanga seera ba'uu boqonnaa 19 lakkoofsa 20tti bara abbootaa jechuu ni dandeenya. Sababiin isaas barri abbootaa kun baratti dhalli namaa guutummaatti fuula waaqayyoo irraa galagale yookaan achi deebi'ee dugda waaqatti gateedha. Bara kana keessatti namni waaqa tolfamaa warqee irraa wantoota sibiila adda addaa meetii adda addaa irraa waan harka namaa irraa hojjetamu baay'eedhaan maal godhu hojjetanii isatti sagadu turan. Bara akkasii keessa waaqayyo dhufee inni argate Abrahaamiin maatii kee keessa naaf bahi fira kee lammii kee biyya kee kiyaa dhiitii naa bahi isin eebbisaa jedhee waaqayyo adda baasee sanyii qulqullaa'aa karaa sana kiyaan Kiristoos dhufee akka inni biyya lafaa fayyisuuf waaqayyo yaadaan isa qabe. Kanaafiyyuu barri kun egaa seera uumamaa boqonnaa 12 kaasee 12 kaasee kan jiru amma bara seera ba'uu Museen dhufee jechuudha. Seera ba'uu boqonnaa 19 lakkoofsa 20tti. Akkuma kana seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 1tti ilaaluu dandeessu. Amma kanaatti barri kun maal jedhama? Bara abbootaa jedhamee beekama. Barri abbootaa kun egaa seerri barreeffamaan barannetti jirre waaqayyo seera isaa garaadhuma namaa kee kaa'e ceephoo sammuu yookaan xiinsammuu sammuu isaaniitti hima. Wanta gaarii hin taanes wanta gaarii ta'u sammuu isaaniitti hima. Isa kanaan baratti dhalli namaa geggeeffamaa turedha. Amma seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 1tti. Inni shanaffaan bara seeraa isa nu jennuudha. Bara seeraa. Egaan barri seeraa tulluu Siinaa jalqabeedha. Tulluu Siinaa jalqabee hanga Golgootaatti yookaan hanga Kiristoos fannifametti bara seeraa jedhama. Seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 1 irraa kaasee amma Iyyasuus Kiristoos dhufee dhalatee ol ba'ee fannoo irratti dhiiga isaatiin kakuu isa aaraa sana dhaabutti barri kun bara maal jedhama? Bara seeraa jedhamee beekama. Barri kun bara abboonni kurnan Museetti kennameedha. Bara abboommiin kurnan Museetti kennameedha. Yeroon kun yeroo itti namni seera eeguudhaan eebba lafarraa dhaaluudha. Kana jechuun bara nama waa balleesse nama seera kana irra darbe battalumatti yeroo murtoo irratti fudhatan ture. Fakkeenyaaf nama ejja irratti yoo qaban yeroo sana maal godhu dhagaadhaan rukutanii isa ajjeesu. Nama ija namaa jaamse ija isaa jaamsuu fi walumaa galatti bara itti namni waan hojjeteef yeroosuma murtoo isaa argatudha. Fakkeenyaaf
ija yoo jaamsite ija kee jaamaa, harka yoo jaamsite harka kee cabaa. Waanuma goote in safaratta yeroo sana jechuudha. Amma garuu seera macaafa lallabaa boqonnaa 11 irratti illee dubbata. Waaqayyo waan hundumaa sassaabee guyyaa firdiif kaa'edha. Kakuu haaraa kana keessa bara araaraati waan ta'eef kanaatti dhufna. Sattaa nutti kakuu haaraa kana akka ammaa kana miti jechuudha. Abbaamti arge jabbaamti arge sobee maal godhee galuun hin jiru. Waanuma goote ijaaratti qabamte na yeroo dhagaan dabaddabanii si ajjeesu. Akkuma kanatti kan inni kaa'amee jiru kun bara maal jedhama? Bara seeraa jedhama. Barri seeraa kun yookaan barri seeraa tulluu siyyadhaa kan kee kun maaliin beekama? Baratti abboommi kurnan Museetti kennameedha. Kanaan yaadatamaa jechuudha. Inni ja'affaan bara dukkanaati. Egaa amma waa tokko kaaseen ture. Bara abbootaa irraatii maaltu fuudhee abboota irraatii Musee dhufee fuudhee bara seeraa ta'e. Bara seeraa kana keessatti immoo amma gaafa Yesuus Kiristoos dhufuutti jedhee utuu Yesuus Kiristoos hin dhufinitti immoo barri tokko jira. Bara dukkanaa isheen ja'affaa bara dukkanaa ettanii qabattu. Barri dukkanaa kun egaa bara seeraa kana keessatti si argamullee ni danda'a. Bara seeraa keetti argama. Giddugala macaafa kakuu haaraaf kakuu moofaa wangeela Maatiyosii fi macaafa raajichaa Milkiyaas gidduutti waggoota 400 wayi ilaalcha adda addaa jira. Waggaa 400 wayi ittanii qabattan egaa 425 kan jedhan 450 kan jedhan jiru. Garuu 450tti qabadhaa. Maaks minima. Waggoota 450 guutummaadhaa fi baratti maal turedha? Bara dukkana baratti Waaqayyoon dubbanne raajota baratti Waaqayyoon kaafne baratti Waaqayyo ilmaan namaarraa callise ture. Bara kun immoo bara dukkanaa jedhama. Bara dukkanaa kan jennu bara Waaqayyo dhala namaatti dubbachuu dhiisedha. Akka namoonni tokko jedhanitti lakkoofsaan waggaa 400 hanga 450ti. Akka namoonni kun namoota iskoolaarota yookaan qorattoota macaafa qulqulluu teoloojistoota jechuudha. Baroonni kun kakuu moofaaf kakuu haaraa gidduutti kan argamudha. Kakuu haaraaf kakuu moofaa gidduutti kan argamudha. Kunis dhaloota Kiristoosiin dura bara 425tti barraa'e macaafni Milkiyaas. Erga bara 425tti dhaloota Kiristoosiin dura barraa'e macaafi kun amma dhufee Maatiyos wangeela Maatiyositti bara 450tu jira. Bara kana guutummaa Waaqayyo dhala namaatti waan tokko hin dubbanne raajiin kaafne Waaqayyo callubadhee baratti Waaqayyo callise ilmaan namaa callisedha. Baroonni kun kakuu moofaa fi haaraa gidduutti argamu inni gochootni yeroo sana godhaman hamma har'aatti dogoggora ta'e dhaloota hedduu dogoggorsaa kan turee fi dogoggorsaa kan jirudha. Gochoonni baroota dukkanaa kana keessatti godhaman. Innis kitaaba qulqulluutti yookaan kitaabolee 66tti kan nuyi amma itti fayyadamnu yookaan amantaa pirootestaantii kan inni ta'e kan ta'an hundumtuu 66tti kan aman hundumtuu kanatti dabalatanii kan namoonni adda addaa yookaan dhaabbanni amantaa garaagaraa itti fayyadamaa jiran kan barreeffame baroota kana keessa akka ta'e maddoonni adda addaa ni eeru. Dhugaan jiru garuu baroota kana keessa Waaqayyo bara inni dhala namaatti dubbachaa hin jirre waan ta'eef kitaabonni baroota kana keessa barreeffaman hundi yaadaa fi sagalee Waaqayyo akka hin taane hubachuudha. Akkamitti sagalee Waaqayyo akka hin taane beekuu dandeenya kan jedhu qabxii muraasa ilaalla. Garuu waan tokko isheen dubbadhee darba. Fakkeenyaaf amma yeroo tokkoon kitaaba nuyi itti fayyadamnu 66 kan biraan 81tti kan yookaan 82tti kan fayyadaman jiru 73tti kan fayyadaman jiru kan kaatolikii fa'aa wantoota garaagaraatti fayyadamu. Inni kun garaagarummaan isaa maaliif baay'ate kan isaanii kan geenyamaaf fudhatan 66 olitti kan jiran kitaaboleen 15 81 sun 81tti ta'e kan ta'e suni itti dabalame jechuudha. Kitaabota sun barri isaan keessatti barraa'an kanatu ilaalame. Barri isaan keessatti barraa'an kun bara Waaqayyotti dubbachaa hin jirre bara Waaqayyotti ilmaan namaa jalaa callisee jiru bara dukkanaa jedhamee isa beekamu sana keessatti sababii barraa'eef Waaqayyo dubbachaa waan jireef fedhii garaa isaanii yaada isaanii wanta rafeen abjuu jedhanii wanta isaan barreessan waan ta'eef macaafa qulqulluu macaafa fayyinaa ta'e macaafota isa kanatti dabalamuu hin danda'amne. Kanaaf waldaan pirootestaantii kamillee kan isheen hin furanneef kanaafidha. Sagalee Waaqayyoo akka hin taane immoo akkamitti beekuu dandeenya jedhamuuf tokko gooftaan
Yesuus Kiristoos kitaabota sana keessaa fudhatee ittiin fayyadame. Biyya lafaarra deddeebi'aa gaafa ture Yesuus Kiristoos bartoota isaa barsiisaa gaafa ture akkasumallee namoota garaagaraa barsiisaa gaafa ture macaafota 15 amma isiniin jedhe kana keessaati yeroo iddoon itti fayyadame hin jiru. Inni lammaffaan bartoonni gooftaas kitaabota bara sana barreeffaman sanatti hin fayyadame. Moodela kan nuuf ta'an warri kun. Inni lammaffaan bartoonni gooftaa Yesuus kitaabota sana keessaa maal hin taane ittiin fayyadame. Gooftaan ittiin fayyadamne tokko bartoonnis isa booddee kan ka'an warra gooftaan imaanaa adaraa guddaa galfata guddaa itti laates kitaaba sana keessaa yookaan macaafa sana keessaa fuudhanii hin fayyadamne. Kakuu moofaa isa kan biraa keessaa garuu fayyadamaniiru. Isa 15 itti dabalame keessaa ittiin fayyadamne. Inni sadaffaan waldaan kiristaanaas kitaabota yeroo sana barreeffaman hin fayyadamne. Kaanonii macaafa qulqulluutiin kaanoon jechuun safartuu jechuudha afaan Giriikiin. Kaanonii yookaan safartuu macaafa qulqulluutiin gaafa ilaalamu kufaa ta'ee waan argameef kitaaboti 15 tirfiin dhaabbanni amantaa garaagaraa itti fayyadaman sagalee waaqayyoo akka isaan hin taane mirkaneessineerra. Inni afuraffaan jireenya qannoo bara baraatti galuuf ammi katabamte qofti ga'oodha. Yohaannis boqonnaa 20:31 dubbifachuu dandeessu. Kanaaf iyyuu jireenya bara baraatti kan nuuf galu ingaa'edhe kan waaqayyo nuuf kenne kitaabolee 66 sanatti dabaluun waan tokko waan nu fayyaduu qabu. Abbaan mul'ataa Yohaannis isa kanatti akka nu hin daballeef irraa hin hirrifneef maal godheera nu akeekkachiisee dhaabeera macaafa qulqulluu. Kanaaf iyyuu baroota sana kee wanti bara dukkanaa kana keessatti godhame egaa amma irraatti illee dhaloota dogoggorsaa jira. Fakkeenyaaf waan baay'ee kaasuu dandeenya sagalee waaqayyoo akka inni hin taaneef akkufaa akka inni ta'e kan godhan. Fakkeenyaaf achuma irratti evaanjilizimii keessatti illee baratu kana Great Commissionii keessatti hin barsiifna. Great Commissionii yeroo barsiifnu hin barsiifna kana. Dhaabbanni achuma kee inni 81 sanatti yoo ol fuunee fakkeenyaaf wanti 66 inni nuyi itti fayyadamnu kun 81 sana keessa jira. Guutummaa guututti jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee walii isaa wal dhiita. Isa 15 sana macaafa qulqulluu isa gooftaa Yesuus itti fayyadamaa ture. Isa 66 sana wajjin wal dhiita. Fakkeenyaaf amma waa'ee Daani'el gaafa kaastanii Daani'el boqonnaa 6 irratti Daani'el boolla leencaa kee guyyaa tokko bule akka arginutti. Tarafa Daani'el irraa yoo dubbistan immoo guyyaa 7 boolla leencaa kee buleedha. Achumarraa iyyuu maal ta'a wal dhiita. Wantoonni akkasii kan baay'atan waan jiruuf geggeessaa hafuura qulqulluun hin barroofne kanaafidha. Haa ta'u iyyuu malee bara dukkanaa kana keessatti wanti godhame amma irraatti dhaloota maal gochaa jira isin jedhee dhaloota dogoggorsaa jira. Dhaloota miidhaa jira. Kanaaf egaa amma ja'atti kan nuti ilaalle torbaffaa bara araaraati. Torbi maalidha? Bara araaraati. Egaa saayitiin keenya geera daqiiqaa gaggabaabseen isin barsiisa akka isin nuffisiifnetti garuu baay'isaatii na hordofaa dhugaadha na hordofaa akka isin hordoftan nan barbaada. Qalbii keessan naa kennaa bara kana qoradhaa akkamitti macaafa qulqulluu akka karaa salphaa ta'e qorachuu dandeenyus of keessaa qaba. Barri keenya maal akka ta'e waa iddoo as keessatti baraa deemna waan ta'eef daqiiqaa 30 isiitiin dabarsu dheeraa barumsa daqiiqaa 30 isinii kenna daqiiqaa muraasa isiniin kadhadhaa 40 gaditti yeroo hundumaa xumuraa. Kanaaf eebbifama waaqayyoon na eebbisu. Kutaa sadaffaa irratti bara araaraa irraa jalqabna. Bara araaraa jalqabnee amma waaqayyoon dandeesse deemna. Kanaaf egaan har'aa wantoota maal kaafnee barooti macaafa qulqulluu keessatti argaman meeqanne kudhanne isaan keessaa tokkoffaa lammaffaa innee bara jannataa, bara dadhabbii, bara abbootaa yookaan bara nooyii, bara abbootaa, bara seeraa, bara dukkanaa kan jedhu kana maal akka isaan ta'an ilaalluu yaalleerra. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Jireenyi kun jireenya keessanii wajjin walaa argatu. Inni kan sagalee waaqayyoo inni dubbii waaqayyoo kun jireenya keessanii wajjin walaa argatu. Guyyaa biraan amma walitti deebinutti isa dhageenya kana waaqayyo nuuf haa eebbisuun kadhannaa. Sagalee kee dubbii kee dhufe hundumaaf si galateeffannaa maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Nutti dubbattee nu barsiiftee yeroo xiqqoo daqiiqaa muraasa keessatti
wanta guddaa jireenya guddaa kan bara baraan nuyi kee jiraan waan nu barsiifteef qalbii keenya bantee ittisa ulaa bantii waaqaan irratti saaqxee waa'ee isa lafa kanarraa miti waa'ee isa waaqarraa waan nu barsiifteef wanti baay'een jira, hojii baay'een jira, wanti hojjetamu, wanti dhaggeeffatamu baay'een jira. Dhaloonni kun garuu kana hundumaa dhiisee dubbii sagalee keessa waaqarraa jireenya isaa borii kan ittiin aaressu lubbuu isaa hafuura isaa hojii isa waaqarraa maal akkan isatti kan isa gargaaruuf kan isa fayyadu waan dhaggeeffateef kana barsiisuudhaaf akka inni baratuuf yaadaaf qalbii isaa keessa waan bulchiteef maqaan kee eebbifamu. Atis hafuura baratu kan ulaattee barumsa kan irratti waan dhangalaasteef ulfaadhu. Ulfinni isaa galanni isaa sassaabamee si qofaaf haa ta'u. Ammas immoo dubbii isaan dhaga'an kun sagalee isaan dhaga'an kun maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenya isaanii wajjin wal makatu. Simbirroon dubbii kee kiyaafunaan bifa garaagaraatiin sagalee kan akka isaan hin qalbeeffanne gochuu wanti barbaadu maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin sammuu isaanii, qalbii isaanii, jireenya isaanii irraa hadhaamu, hafuura isaanii hundumaarraa kan dhaame haa ta'u, maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataatiin kan rukutame haa ta'u, bara isaanii, gaa'ela isaanii, jireenya isaanii, dhala isaanii hundumaarraa kan hidhame haa ta'u. Galanni ulfinni siif haa ta'u, dubbiin kun jireenya isaanii, laphee isaanii miti lafee isaanii haa qabatu, isaan kee haa jiraatu, isaan kee haa bulu. Galanni ulfinni siif haa ta'u, naanis na gargaari na wajjin ta'e yaadni kee nuuf haa baay'atu. Jennee roos kadhannu beekaatu laatee mini beekaa tolaa isa ta'e maqaa ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Eebbifamaa Waaqayyoon na eebbisu. Obboleessa keessan hojjetaa wangeelaa Saamiirraa.